Oromiyaa Oromiyaa faaya rabbiin mimmiidhagsee uume tottolchee takkaa mudaan qabdu mara babbareechee namoonni kun martuu ta'ee ajaa'ibsiifata boqonnaan qabuutti rumee argatuuf maraata. Oromiyaa biyya durdurii biyya ammaa Oromiyaa lafa dhadhaa lafa dammaa Oromiyaa raasaa odaa raasaa harbuu Oromiyaa maasaa xaafii maasaa garbuu lafa jiruuf jireenya biyya dhaloota biyyoo qananiitu lafa fakkii jaannataa qabbana jiruuf jireenya teessoo ummataa daabboo muranii aannan saabbuuqatu ciigorriqanii afoolan jechama dubbatu eboo darbatanii wanteen ofirraa qolatu sangaa sooratanii garmaama fi yaabbatu Oromoo guyyaa gammachuu guyyaa misa tolaa Oromoo guyyaa rakkachuu guyyaa diinan lolaa Oromoo gaafa biyya keessa gaafa biyya alaa Oromoo yoomuu waliilleen didu waliif gala. Oromiyaa federaalizimiif madda demokraasii Oromiyaa siinqeef bokkuu Oroom sirna gadaasii wajjin duulee wajjin du'e wal ammatee yeroosi takkaa waliin ganne Oromummaan akkasii har'allee sabni tokko tokkummaa akkuma gaafasii wabii fayyaaf wabii nagaa hundee haroof yaatuu lagaa iftooma haqaaf murtoo dhugaa oomisha hundaa maayin dhagaa badhaatu pilaatuuf gaaraa furtuu jiruuf jireenya waaraa kan mul'ataaf abjuu haaraa funyaan butee qishunyaara dachee midhagduu lafa babbareedaa hurufa bal'aa bakka loon dheedaa haadha siinqee haadha muudaa abbaa bokkuu abbaa gadaa caffee nagaa galmi isaanii odaa mootii jaalalaan dhura biyya lafaa biyya dhala namaa cufaaf hangafaa seenan qaroomaa Oromiyaa agarsiisa bu'uura hundumaasitu nama barsiisa faradoo walitti mimsee harroonni halaaka yaabbii wal dorgomee licisoon laga daaka ijoolletu weeddisee manguddoon mammaaka qalbiin namaa buhaaree miirri nama yaa'a duuka weennin korrisee qamaleen kolfatu yaa'ee dachee boolla horfa loowwan dheedee margan quufu alagaan dhufee ilaalee ajaba hin nuffu bineensota bosonaa kan lafoodhaaf barrisaa weenni qamalee gogorri andarii firisaa gadamsa bosonuu qeerransaa fi leencii bosonni guggubatee baqatee dhume bocii amma baqachuun saabatee bineensi bosonaa ofuma ariinee biyya ormaatti hawwina warri duriini beekaanu dhaloonni isatti argina kan hafan ni horu isaan nanuu hin adamsina biyya ollaatti gala nurraa baqatee godaansa kan paarkii jiru ta'ee kan handaaraa kunuunsa faayidaan bineensota turizimiif oolu biyyoota alarraa dhufaniitiin ilaalu keenya waan ta'eef gatiin of kafalu turtii yeroo ta'eefis siree keenya bulu. Oromiyaa badhaatu gara hundaan tolte uumama waa hundaan addunyaa cufa caalte kabajamtu biyya koo ulfaattu bifaaf haala kunuunsinee si jabeessuun waa maranuuf caala kuusaa albuuda uumamaa keessaaf irraa Oromiyaa ardii magarsituu bonaaf birraa bilchoon akka warqii naasaaf pilaatineemii dheedhiin isaanii kuraawaa rubbiif taantalamii gaarneetii doolaamaayitii kowaarjidhaa fi emeraldii tormaalini amriiniif kanneen hin baramin albuudii dheedhiif bilchoos asiidaa bebbeekame albuudni gaggaariin Oromiyaatti uumame dachee hambaa dhala namoota hangafa warra adiif gurraachota maal bareenni akkanaa kan hundarra caalu nuyi si kunuunfanna homtuu siin hin madaalu badhaatu uumamaa madda galii guddaa soora kennaa ganamaa qabeenyi kee adda kadhadhaa fi bunaa guramee hin dhumu waa'ee qabeenya kee maal jedhee haa himu biyya hoola firee kuruphee targiif bosonuu biyya gaalaaf gaangee fardaarree fe'annuu biyya saawwaaf gorbaa qotiyyoo kormaaf sangaa biyya xaafiif qamadii baaqela garbuu soora dhangaa dheedhin warqee albuudni keessatti argama badhaatu waamaraa dachee dammaaf jimaa bineelda gaarreen lagaaf hora hurka uumamaa huqqataa furdiftee deegaa duroomsite dhibama fayyiftee yara qananiifte yeroo harcaafatuuf yartuu nutti galtee keessaa nu haxaa'uun yarattuu nu goote dhugum ajaa'iba qabeenya Oromiyaa dawaa dhukkuba qoricha fataatu fayyaa qoricha madaa gubaa ibiddaa badhaatee michii bowwoo mataa kan saree maraattee arjaa keessaaf alaa kennu hin qusattu bashaasha amalaa kenniteen gaabbitu dachee haadha loonii kan dhadhaa fi foonii eenyutu siin qixxaata yaa haadha aannanii laggeen kee burqeen nadha nama baasa sooqiddoo fi doolchaa tiksee korra obaasa kanneen Oromiyaa maddanii hafan Oromiyaatti beekamoof fayyadoon qabeenya humna biyyaati awaash gibee gannaalee baaroof daawwaa dooriyaa waabee bashiloo daadhi fincaawaa galtuuwwan abbaayyaa kan Oromiyaa itti yaa'an
humna ibsaa Afrikaaf kan wiirtuu dugdaa ta'an dhidheessa jaammaa waabeef mogor laggeen akka angaar daabbusii fi gudar Oromiyaa maddee Afrikaa qananiise humna ifaa jallisiif oolee biyya misoomse gaarreen kee hurkee ijji mukaa firii yaasa kaakaa'oo fi hudhaa qolaatiif xaaxessaa gaarreen gaara mul'ataa kaakkaaf cilaaloo tulluu diimtuu tulluu shaatoof hanqooloo boora lukkuu qundudoof roggee ammayyaa Goro fogo goro sarale batu Oromiyaa maqaa waame malee inuu hin xumurre goro dandi jibaatif tullu cultaa gurre dirri kee midhaan keessi kan kee bishaan ormatti dugda gali fira naf mara mirqaani milkaa'e biyya koo horree sirraa yaafne sifaayi saba koo qonnee irraa nyaanne kutaadhaan wal qoonnee ormatti sin gannu kallattiin adda baafnee kan kaanitin jennu amantiif siyaasan dhuunfachuuf babal'ifnee halagaaf sillaannu amma booda sitti cal'ifnee bakka hundarraa kaanee sirriitti si eegganna afaan tokko taanee wardiyaa dhaabbanna obsaan dhiiga cobsaa Oromoo biyyaa har'a geesse obsaan dhiiga cobsaa Oromoo biyyaa har'a geesse ormaan dararamtee roorroo hedduu dandeesse quuxoftee ati hortee teetiif isaan miixundeesse kaayyoof jiraattee dhugaan kee ifee mul'ate akka ati as geettu halagaa yoomsiif hubate Oromiyaa yaa badhaatu Oromoon siif gubate barreessaa fi walaleessaa Kadiir Abdullatiif Oromiyaa